hindanda'u. Namichi hayyuun sun gurbaa isa lammaffaas bira deemee gaafii wal fakkaatu dhiyeesseef. Gurbaan inni lammaffaanis akkana jedhee deebiseef. Ani dhugaatii dhuguu miti naannoo dhugaatiin itti dhugamu gahuu kan hin barbaanne abbaa koo ilaaleetiini. Eeyyen abbaan koo yeroo hunda machaa'ee iddoo hundatti kufee nus salphisee ufii isaatiifis salphina guddaa keessa jiraataa ture. Ani immoo dogongora inni hojjetaa ture san irra deebi'ee hojjedhee of salphisee maatii kootis salphisuu hin barbaadu jedheen. Ijoolleen lamaan lakkuu ta'anii iddoo tokkotti dhalatanii naannoo tokkotti waliin guddatan waan tokko ilaalaa guddatanii kallattii garaagaraatiin murtee garaagaraa fudhachuudhaan jiruu isaanii inni tokko jiruu gadhee filatee akkuma abbaa isaa machaa'uu itti fufe. Inni kun immoo amala gadhee abbaa isaa jibbee ufiifis amala gaarii horate. Eeyyen wantoonni nu addunyaa kana irratti arginu gaariis haa ta'u badaa amala keenya irratti dhiibbaa fiduu kan danda'u ilaalcha mataa keenyaati malee gocha namoonni hojjetanii miti. Jijjiirama dhugaa barbaanna taanaan amaloota namarraa arginu isa